Koreen eegumsa gaaziteessitoota qorannoon shororkeessummaa mootummaan Itoophiyaadhaa gaaziteessitoota EBS irratti godhaa jiru sirrii miti jechuudhaan qorannaa tana akka dhaabu gaafateeti jira. Gaafa bitootessa 23 bara 2025tti dhaabbanni miidiyaa EBS bifa gaafii fi deebiitiin maqaa balleessaa fi olola sobaatiin dookumantarii sobaa hojjete uummata Oromoo maqaa balleessuuf yaaliin godhe saaxilamuudhaan gochii kun itti yaadamee kan dalagamee fi sababa tokkollee kan hin qabne tahuu yuunivarsiitiin aaddee Burtukaan maqaa balleessite yuunivarsiitiin Dambidoolloodha. Miidiyaan EBS akka akkanaa kana yoo hin sirreessu ta'ee mana murtiitti himachuun dirqama tahuu akeekkachiisee ture. Kanumaan wal qabatee ammoo abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaadha sagantaan EBS kan dookumantarii sobaa hojjechuudhaan walitti bu'iinsa saboota biyyattii jidduutti yaalee addis miraaf tamsaasa dhorkuunis ni yaadatama. Kana malees abbaan taayitichaa aadde Burtukaanii fi namoota dookumantarii san qindeessan dabalatee gaaziteessota EBS sanneen seera yakka naamusa gaaziteessummaa cabsuutiin himachuunis ni yaadatama. Guyyaarraa ammoo koreen eegumsa gaaziteessitoota yookaan The Committee to Protect Journalists jedhu ibsa baaseen mootummaan Itoophiyaadha qorannoo yakka shororkeessummaa gaaziteessota EBS torbarratti godhaa jiru akka dhaabu gaafateeti jira. Hanqina naamusa gaaziteessummaa uumameef deebiin laatame wal madaalaa miti kaja'u koreen kun dhaabbatichi sanadoota mana murtii gamaagame waabeeffachuun kan gaafate yoo ta'u, poolisiin ammoo gaaziteessonni kunniin gareewwan finxaaleeyyii naannoo Amaaraa keessatti soso'an waliin qindoomuudhaan wal dhabdee kakaasu heera mootummaa balaadhaaf saaxiluu fi mootummaa humnaan kuffisuuf yaalan jechuudhaan himachuu ibseeti jira. Himannaan poolisii kun himannaa sirrii ta'e odoo jiru akkasumas gaaziteessonni EBS sagantaa addis miraaf seera ogummaa gaaziteessummaa cabsanii odoo jiranii qindeessituun sagantaa Afrikaa Committee to Protect Journalists taate Mutuukoo Muumoo EBS irratti duraanuu tarkaanfiin bulchiinsaa fudhatamuu himuudhaan himannaa shororkeessummaatiin gaaziteessota hidhuun hanqina naamusa gaaziteessummaa uumameef deebii wal madaaluu miti jechuudhaan mormiteeti jirti. Gaafii koree eegumsa gaaziteessitotaa kana hordofee miidiyaan biyyattii guddichi galgala kana deebii kanneen shira Finfinnee irraa hanga Kanaadaatti Ameerikaa irraa hanga hawaasaatti babal'achuun saba maqaa balleessuuf badiisaa galmaan gahuuf yaadame galmaan gahuu dadhabe jechuudhaan miidiyaan biyyattii ETV'n deebisaa laateeti jira. Kaayoo hamaa kana galmaan gahuudhaaf ammoo taphattoota malaammaltummaa filatanii seenaa sobaa tolchanii barreeffama miira namaa kakaasu barreessanii jiraachuus miidiyaan biyyattii guddichi kun ibseeti jira. Kaayoon fiilmii tanaa inni guddaan uummata burjaajeessuu aariidhaan kakaasuu fi ajjecha uumuuf kayaale yoo ta'u, dhaabbanni kun uummata burjaajeessuudhaan biyya diiguu ergama shiraa ba'achuuf ture. Finfinnee irraa hanga Kanaadaatti shirri diigumsaa toora shiraa Ameerikaa irraa hanga hawaasaatti diriiruudhaan bocamees guutumaan guututti fashalaa'ee jiraachuu ibsuudhaan EBS miidiyaa shiraati jechuudhaan miidiyaan biyyattii gaafii koree Committee to Protect Journalists tana hordofee deebii kanneen ibseeti jira. Gama biraatiin ammoo gaaziteessitoota dookumantarii sobaa EBS irratti hojjechuudhaan himatanii qorannoof dhiyaatan keessaa gaafii poolisiin sadarkaa tanatti seenaa Burtukaan tan hin taane dhiyeessuudhaan dookumantarii sobaa hojjechuun maaliif barbaachisa jechuudhaan gaafateef gaaziteessituun EBS taate Lulaa Gazzuudha. Gaafii gaafatamteef akkas jechuudhaan deebifteeti jirti. Hanga ammaatti anaafis wanti naaf hin galle dookumantarii kana maaliif akka nu hojjechiisan anaafis naaf hin galle jechuudhaan dubbatteeti jirti. Gabaasa seenaa sobaa kana kan seenaa Burtukaan dhugaa hin taane dhiyeessuudhaan dhalli namaa maaliif akkana akka dalaguuf yeroo hunda akkamitti maaliif maal barbaachaa fi gaafii anaafillee deebii hin arganne jechuudhaan ta dubbattu gaaziteessituun televezyiinii EBS Lulaa Gazzuudha. Seenaa Burtukaan irratti yeroo dabre wanti adda ta'e natti mul'ate dubartiin tokko yoo gudeedamte gara waajjira poolisii deemtee galmeen ni dhiyaata. Yeroo tokko murteen ni kennamaas ture. Garuu seenaa Burtukaan keessatti dhimmi akkasii wanti dhiyaate hin jiru jechuudhaan deebisteeti jirti.